Miskiina gargaaruu qabdus, zakaa kannachuu qabdus, hajjii dhaquu qabdus, arrumaan tana kannachuu qabda. Arraan tana shabaabni arraan tana jirru kun barnoota keenyaa fi diinal islaam barachuu malee wanni dardara boru abbaadha taati. Atis arraan tana shamaree takka boru haadhan ta'a jechuudha. Umriin nuuf ida'amu jirtu tun khayriin ida'atu jira moo hamtuun ida'atu jira jennee hundi keenya haa tun nurraa deemti. Osoo isiin nurraa hin deemne haadha qaban. Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam haga waa afur irraa gaafatamutti bakka san irraa hin socho'u. Umrii kan ta'e waan irratti dabarsaadhaan, daqiiqaadhaan, sekondiidhaan hunda isii irraa gaafatama. Arraan kana maal irratti dabarsu jiru? Qalbii kan ta'e kana, ija kan kee kan maaliin laalu jirta, maaliin hin godhu jira jennee if gaafachuudha qabna nuti hundi keenyaa jechuudha. Waqinaaka qabla faqrika, qabeenya kan ta'e osoo inni sirraan fudhatinitti jechuudha. Qabeenya har'aan kana siif kan maallaqa kan ta'e fayyaan kunis qabeenya. Ni'amaan shabaabummaa tunis qabeenya hundi isiitu ishii san maalirra dabarsu jirraa jennee haa if gaafannu. Osoo isiin nurraan deemin miskiina gargaaruu qabdus, zakaa kannachuu qabdus, hajjii dhaquu qabdus, arrumaan kana kannachuu qabdaa jechuudha. Wa faraagaka qabla shuglika, yeroo faraaga kan keetii osooniif yeroon shugliidhaa sitti hin dhufin. Arraan tana shabaabni arraan tana jirru kun barnoota keenyaa fi diinal islaam barachuu malee wanni nutaa kan hin jiru. Yeroo gabaabduu osooniif hormaataa fi dalagaa fi shugliileen adda addaa nu seeniinitti ibaadaa keenyaa fi arraan tana dardara boru abbaadha taati. Atis arraan tana shamaree takka boru haadhan ta'a jechuudha. Saniif immoo waanin arraan tana dalagadhe, waanin arraan tana ilmiin arraan tana banadheeni baradheeni boruu kiyya if fayyaduu danda'a. Hadiis akkasuma. Dhaloota kana wanni itti jijjiiruu dandeenyuun shabaaba arraan tana dhugaa ka islaamummaadhaaf gahee tokko bahatu. Borus obbo haadha tahee jee akka imaamu haadha imaamu Ahmed tahuu danda'u. Akkasiisan tahuu dandeenyaa jechuudha. Wa hayaataka qabla mamaatika, jiruu tan ta'e du'a sitti dhuftuun duratti, jiruu arraan tana Rabbiin niyamaa as teenyee waa dhaggeeffachuu kanaa'uu kan kanniniif meeqaatamii jira. San immoo duniyaa san nama san boodatti hafnee maal irra dabarsu jira jennee haa if gaafannu. Astaghfaarri takkittiin nama san duuba dabarree duubatti hafnee goonu sun nuuf bu'aa guddaadha qabaa jechuudha. Umriin nuuf ida'amu jirtu tun khayriin ida'atu jira moo hamtuun ida'atu jira jennee hundi keenya haa if gaafannu. Lakkuma umriin keenya ida'atu maasiyaa ida'atu jira moo sawaaba Rabbii dalagannee akhiraa keenyaaf waan gaarii lafa kaayannee deemu jira. Umriin tun nurraa deemti. Osoo isiin nurraa hin deemne haadha qabannu. Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam han Mu'aaz ibn Jabal radiyallahu anhu لا تزول قدم ابن آدم يوم القيامة من عند ربه حتى يسأل عن أربع خصال. هذا وأفر راقافة متي بكسن رئيس سعودان همين يا أردي سني هبتشو رقمنا. Ardiin san haga waan afran kanarraa gaafatamutti bakka ardii maasharaa sanii hin deemtu jechuun. An umrihi fiimaa afna, wa an shabaabihi fiimaa abla, wa an maalihi min ayna iktasaba, wa bimaa anfaqa, wa maadhaa amila fi. Umrii kan ta'e waan irratti dabarsite sa'aadhaan, daqiiqaadhaan, sekondiidhaan hunda isii irraa gaafatama. Arraan kana maal irratti dabarsu jiru? Wa an shabaabihi fiimaa abla. Dardarummaa keenya hoo maalirraan dabarsu jiru? Wanni arraan tana shabaaba irraatis hunda keenyaa yeroo keenya hedduu gubu jiru. Sooshaal miidiyaan. Sooshaal miidiyaa sana akkamii fayyadamu jiru? Maal ittiin dalagu jiru? Sooshaal miidiyaan addunyaafuu hedduu yaaddoo nama naqee jira. Islaama kararraa nu marsee jira. Duniyaadha jaalanna fakkaanna malee duniyaa sanitti illee jiru waan hedduu nama yaaddeessu jechuudha. Akhiraa teenyas quba qabnu duniyaarras hin jiru. Saniifuu obboleeyyan kiyya osooniif guyyaan itti gaafatamnu san nu